Abu Mu'aaz waan laaftuun hojjenne, Ameerikaanii taa'e. Waan laaftuun hojjenne, ilmi abbaa irratti. Abbaa isaa beekamaa. Waan isin dhibu, Abu Mu'aaz suni nama laafaa isin ittiin fakkaatin. Wanni isin beekuu qabdan. Nama jabaadha. Waan tokko isin hima. Abbaa isaa nama jabaadha. Abbaa isaatu nama jabaadha. Abu Mu'aazii miti, dubbiin abbaa isaa bira jira. Abu Mu'aazi obboleewwan 18 qaba. Mubaajaa takkaa jiranti fakkaata. Kennaan ergattee turtan. Obboleewwan 18 qaba. Obboleewwan 18 keessaa 6 haafiza. Ameerikaanii ta'anii. Ijoolleen sun Ameerikaanii ta'anii, abbaan ijoollee 18 keessa, nama 18 keessaa 16 haafiza. Abbaan baay'ee irratti lafa'u. Sheekh Muhammadiin anatu argee, ofii isaaniitiifis muwazzina masjida Toofiqii baay'ee irratti lafa'u, baay'ee irratti taabu. Kanatu gumaata dudduubbeedhaa taa'ee humna ta'ee fi hamilee ta'ee fi sheexaana irraa qaba, kanatti jabaachuu qaba namni. Jazaakallah khairan. Yaa Rabbi, nutis namumaa. Allah yaa Rahmaan, yaa Abbaa arjummaa, nu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa.